ፍትህ ለቀነኒ አዱኛ ሲል ድምጹን አሰምቷል። ታዋቂው አንዱዓለም ጎሳ ወደ ስራው እንዲመለስ አባገዳዎች መፍቀዳቸውን ዛሬ ጧት መረጃውን አድርሻችሁ ነበር። ታዲያ ከዚሁ ጋር ተያይዞም የቀነኒ አዱኛ አባት መልእክታቸውን አስተላልፈዋል። ሙሉ መልእክታቸው ይህ ነው። የገዳን ስርዓት አለመቀበል ሳይሆን አለማክበር ሳይሆን የቀነኒ ጉዳት በግልጽ ሊጣራ ይገባል ከሚል አኳያ ነው። ፊቷን እንደዚያ ያደረገው የደረሰባት ጉዳት መጠንና ጥልቀት መታወቅ አለበት። በጎጂው በኩል እየተባለ ያለው አልገደልኩም ግን ጉማ ከፍላለሁ የሚል ስለሆነ እሱን ጉማ አንቀበልም፣ ልጃችንን ጉማ አንበላም ነው ያለው። ያለው ይሄንን ነው። ከዛ ውጪ እዛ እንትን ላይ ያልተገኘንበት ምክንያት ይሄ ነው። ሌላው ቤት አለን። ቤታችን ሁለቴ መተዋል። የተነጋገርነው አለ። ከመሐላ በፊት መጣራት ያለበት ነገር አለ ብለን አመልክተናል። አጣሪቼ መለሳለሁ ነው ባሉ። መጨረሻ ላይ ግን ያሉት አባገዳው ወደ መሐላ ነው የምንሄደው፣ ከመሐላ በኋላ ነው ያሉት። እኛ ያንን መሐላ አልተቀበለም እንደ ቤተሰብ። ይሄን እንድታውቁ እንፈልጋለን። ፍትህ ለቀነኒ አዱኛ ሲል ድምጹን አሰምቷል። ታዋቂው የመድረክ መሪና የማህበራዊ ሚዲያ ተጽዕኖ ፈጣሪ ኢባቲ ቀነኒ አዱኛን አስመልክቶ ልብ የሚነካ መልእክት አስተላልፏል። ኢባቲ የቀነኒን የቅርብ ፎቶዎች በማጣመር ባሰፈረው ጽሑፍ ታዲያ ሁሉም ሴቶች ከጥቃት ነፃ ሆነው መኖር እንዳለባቸው አሳስቧል። እኔ የጥቃት ተቃዋሚ ነኝ፣ በዚህ ውስጥ ስላለፍሽ አዝኛለሁ። ሴቶቻችን ይህንን መጽናት እንደሌለባቸው እናስተምር በማለት ዶክተር ኢባቲ የጥቃት ሰለባ ለሆኑ ሴቶች በሙሉ ድምጹን ከፍ አድርጎ ተናግሯል። ለተጨማሪ አዳዲስ መረጃዎች የፕላስ ምልክቷ በመንካት ፎሎ በማድረግ ቤተሰቡ አንድ ግርም የሚል ነገር ልንገራችሁ። ከዚህ በፊት አስጌ በፌስቡክ አንድ ፖስት ጻፈ ተብሎ ስለ ሴቶች ማለት ነው የሴቶች መብት ተከራካሪዎች መግለጫ አውጥተው ነበር። በፖስት ብቻ ተነስተው ማለት ነው የሴቶችን ነገር ተጋፍቷል፣ የሴቶችን የማይሆን ነገር ተናግሯል ብለው ማለት ነው። አሁን እነዛ ሰዎች በሙሉ በቀነኒ ጉዳይ ላይ ለምን ዝም አሉ? ይህን ያክል ግልጽ የሆነ ግፍ እንደምንመለከተው ፎቶ ላይ ይህን ያክል ግልጽ የሆነ በደል ተፈጽሞ በፖስት ምክንያት መግለጫ ያወጡ ሰዎች ዛሬ ለምን ዝም አሉ? ለምንስ አይጠይቁም? ለምንስ ለፍትህ እንዲገኝ የበኩላቸውን አስተዋጽኦ አይወጡም? ይሄ ነገር መቼም ቢሆን አይገባኝም። እናንተ ከገባችሁ እስቲ ንገሩ። ilma gala keessatanii haadha biraa nafsiitii ishii waadaa ballee jalaa kan taate qaraalee jalatti kan kennamtu isheen maslaala waaqeetiin kan bakka buutee fi akkasuma furtuu jannataa kan taate cidhaaf kabalee kabajaa ishii kan fudhattee haa ta'u amiin eeggattoota waaqayyoo abboota toloota hordoftoota mana waaqayyoo akkaataa waaqayyoo kennaa faana kenneen isaanitti kabalee kabajaa fi ulfinni kan baay'attee haa ta'u amiin guyyaa irraa guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa Sambata qulqulleetti akkasuma immoo biyya waaqayyoo qulqulleessa kan qaqqaare gabriel erguudhaa akka keessatti baasu bakka itti singee utaba ilmaan singee jedhu jira waa'ee barsiifataadha. Osuutti deemsaame osu ammallee osu namoonni baay'een guyyaa kana arguudhaaf kan awwaalchu jira fakkiin isaanii sababa adda addaatiin Kuri sahari lubbuudha addunyaa kanarraa darbuudhaan guyyaa kana bahuu kan qaban baay'eetu jiru. Garuu nuti isaan keessaa carra qabeessa taanee waaqayyo nu jaalatee waaqayyo nu eebbisee guyyaa qabnu irratti guyyaa kana dabaluu waan nuuf kenneedhaaf malee dubarra taanee yookaan nama san namoota hasan yookaan namoota asitti argamne irra taanee sultaanii carraa waan argannee waaqayyo waan nu waanuudhaatu
Kanaaf namoonni waamamanis baay'eedha kan filatamu xiinnoodha jedhee waaqayyo akkuma dubbatu namoota waamaman baay'ee keessaan asitti walitti qabamee jirra. Akkasuma eebba argachuudhaaf barakata argachuudhaaf caalee sana asitti qabneedha waan ta'eef waaqayyo keenya nu gargaareera. Amma osoo kafin waaqayyo iddoodha yookaan boodadhaan dhagee jira sagantaa kennuu qabna. Innis immoo akkuma beekamu manni kun yeroo dhiyoo keessatti yookaan baroota xinnoo kan qabu keessatti kan lama godhu keessa ta'ee sochiilee misooma guddaa baay'eedhaan kan guddaa jirudha akkuma argamu. Isa kana immoo abboota fi harmoota cinaa ta'uudhaan obboloota keenya biyya alaa jiran waan kana wantoota gurguddaa hojjetamanii lakkoofsaan kan bira gahuu danda'e ittiidhaanis maallaqa guddaa kan ta'e hojjetanii haala kana kan sochoosa waan ta'eef isa kana isaan wantaan yookaan oofuu qulqulluu gabriini erga hundeeffamee waggaa saddeettaffaadha. Kabaja isaaf gaafa saddeettaffaatiin wal qabsiisee yeroo duraatiif karaa miidiyaa hawaasummaa yookaan miidiyaa namoota baay'ee fayyadamuudhaan kan tajaajilamaa ture kan beeksisuutaa isaa turedha. Amma garuu gara keessatti yookaan hawaasaan walitti deebiidhaan akkasuma bulawwan keenya biyya alaa jiranis waan kana duubatuudhaan waggaa saddeet lakkoofsee jira. Waggaa saddeet jechuun xiqqoo miti. Waggaa saddeet jechuun namni waggaa saddeetii miti guyyaa saddeetii waliin ta'uu ni taata. Garuu amma waggaa saddeet irra ga'ee jira. Kanaaf isa kana sababeeffachuudhaan ka'umsa waggaa saddeettaffaa isaaf yeroo jammare yeroo kanaadha. Yookaan kitaabni guyyaa kudha sagalirraa tokko jennee yookaan dhoofin kan jammarame. Kanaaf kabaja kanaa walitti qabamne kabaja kanaaf immoo kan waaqayyo dhugee kan ittiin dhugee kan beeksisu waan keenya haamala keenya immoo akkaan keenya kanaaf ammaa kallattiidhaan gara abbaan ምክንያቱም በዚህ ቦታ ይህ ጻድቅና ይህ ቅዱስ ጊዮርጊስ ስዕልና መብራት ለ8 ዓመት ስናከብር ቆይተናል አብረን። ምክንያቱም በውጭ ሀገር ወንድሞቻችን እህቶቻችን ያደረጉት አስተዋጽኦ ከዚህ ደግሞ ወንድሞቻቸው ልጆቻቸውን ለማድረግ አባቶቻቸው እናቶች በዚህ ደግሞ አክብራችሁ ይህንን ታላቅ በዓል በመገኘታችሁ እግዚአብሔር አምላክ የተመሰገነ ይሁን። በ8 ዓመት እየተከበረ ነው። ዛሬም እያከበሩ ነው እና ምን ለማለት ፈለጎ ነው እንግዲህ ወልዳሌ ሚሴሰ ወልዳ ወሊቀለ ብያ አላ ከናን ኦቦሎተ ኬኛ ብያ አላ ጅራን ከን ብያ አላ ኬሰ ጅራታን ከና galateeffachuu barbaanne. Kanaaf immoo galanni kun isaaniif ta'a waan ta'eef maal jedha roomee irratti kabajni kan ta'uuf kabaja kennaa, galanni kan ta'uufis galata laadhafi, qaranni kan ta'uufis qarata kennaa jedhee akkuma dubbate ijoolleen kun obboleewwan keenya kun galateeffamuu qabu waan ta'eef isaan waldaa kana bara 2014 irraa kaasanii manneen akkana jiru kana tokkoon gaafa haasofni si'aatiin qabdu waan ta'eef waan gurguddaa hojjetan waan ta'eef warroota waan gurguddaa hojjetan kana isa bichaa miti ammas immoo akkaawuntii banuudhaan akkaawuntii kanarratti buusii buufachaa warroota jiran isa sana addaan baafnetu waan ta'eef ani maqaa asiin waamaa abboonni yookaan harmoonni maatii isaanii kan taatan daddaftanii dhuftanii nuuf fuutu asitti taasisuudhaan abbaan
duuka bu'uudhaan waldaa kana jalqabarraa kaastee hanga ammaatti dhaabbattee kan tajaajilaa jirtu obboleettii teenya Hawwiin Uusee kennaan kun ishiidhaaf ta'a waan ta'eef kennaan xiqqaan qabu ishiidhaaf kennaa kana abboonni bakka bu'anii daftaree ta'uu ittaan turaan dirree erbaa ishiinis duuka bu'uudhaan tajaajila guddaa kan godhaa jiru Muuziin dubbachaan bagaatuudhaan manni kun itti fufuu qaba dhaabbachuu qabu tajaajilli isaa yoo asii jajjaba isinii rakkanii rakkoo mana kanaa dhugaafachuudha warroota hojjechaa jiranidha waan ta'eef ittaan turaan immoo Galaanee Uusee obboleettira waan ta'eef as waan jiru kanattaan turaan ittaan turaan Burtukaan Diroo ishiinis tajaajilummaa gaafa jalqabaa irraa kaastee waan baay'ee wantoota namoonni beeku baay'ee miti mana amantaa miti namoota gargaaruudhaan namoota rakkanan cinaa dhaabbachuudhaan kan waan gurguddaa hojjechaa jiran keessaa isaan tokkodha waan ta'eef buusis amma inni guddaan nuti kan asirratti har'a waame kabaja kana yookaan kennaa kana kennaafii jiru warra waggaa afurii buusii buufatan waldaa kana warra bu'anidha. Kanaaf Burtukaan Diroo kanattaa suraan immoo zawdee bareeda yeroo dhiyoo kan deemnu waggaa lama reefu ishiinis waldaa kana kaatee fuutee guyyaa sanbataa uummanni yookaan maatiin isaanii ittiin lolan walitti arrabsan waan kana hunda warroota mana kanaaf tajaajila kennaa jiranidha waan ta'eef kanaaf ittaan suraan gungoo dame ittaan suraan obsee badhaadha waan guddaa ta'e osoo hin taane akka jabaatanii itti fufan yookaan cimanii ammallee akka mana kana tajaajilaniidhaa fi kaka'umsumaaf malee isaaniif kun kennaan kun miti wanti kana caalu kennameefi malaaf waan ta'eef kanaaf kennaanis xiqqoo qabu wangeela yookaan macaafa xixiqqoo kan ta'an isaan waan ta'eef kanaaf akka dubbisan arganii itti gammadaniidhaa fi kaayyoo keenya kanaaf mee afaan waliigalaatiin obboleewwan keenya kun kan biyya ambaa jiran kun Waaqayyo nagaa dhufee fi bakka isaan jiranitti isaan haatisu jedhaa ta'u afaan tokkoon inni jira Waaqayyo galateeffata. Gurguruu guddaadha waan ta'aniif isaan mana kana dhuguma dubbachuu jechuudha. Har'a yeroo kanatti namoonni as jirru amma waldaa miseensi mana amantaa keenyaa dhugaa kan dubbachuuf haga kanaa miti keessummaan dabalameetu nama haga kanaa ture oduu asirra baatanii namoonni laaltanii asii gadi nu kan laatan ta'eeti waan baay'ee nama saalfachiisudha garam deemaa jira biyyi kun garamitti deemaa jira silaa wanni argaa jira